Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Ahibbatii fillaah, Rabbiin nagayaan walitti nu deebise. Mata duree gorsaa Fadhakkir jennee ka qabanne jalatti gorsa adda addaa wajji ilaaluu jirra. Anis ka dubbadhu isinillee warra dhaggeeffatu warra itti faa'idoomu Rabbi nu haa taasisu. Suuraa Al-Hujuraat akka ka dabare waliin jenne sanii Aayata 5 wajji ilaalla waliin jennee akkasitti ka dabare aayata 3 wajji ilaalle. Achi keessatti Rabbiin maqaa kabajaatiin nu yaame, yaa ayyuhalladiina aamanuu je'ee taraa 5 nu yaame jennee, isiin tun suuraa Madiinatti buute, aayata 18, suuratul Mujaadalaa booda buute jennee, waan Rabbi nuu laaffise waan takka takka, waan lama lama wajji ilaallee jirra. Arraan tanaas ahibbatii fillaah aayata lamaan nuu hafte san fi aslii keenya waan nuti taane san wajji haa laallu, gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadhaa. Rabbiin keenya jalla thanaa'uhu maal nuun je'e? Yaa ayyuhalladhiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin asaa an yakuunuu khayran minhum. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa isaanoowwan Allaahatti amantan, qishinaa hin godhinii je'e bar. Tuuti tokko tuuta takkorraa qishinaa hin godhinii. Asaa jechuun ni kajeelama. Garuu Rabbiin jalla jalaalu Rabbi asaa yeroo je'u yookaa Rasuulli Rabbiitis sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam asaa yeroo je'u, Abdillaah ibni Abbaas radiyallaahu anhumaa haqqan dhugatti jechuudha. Namni isin qishinaa itti gootan dhugatti isinirra caaluu malaa je'e. Dubartiinis dubartii takkarraa qishinaa hin godhin. Dubartiin warri qishinaa namatti godhu ta itti godhamtu san isaan caaluu maltii. Ammas wal hin eybeessinaa, maqaa fokkotaanis wal hin yaaminaa nuun jedhe. Aboo naamusa akkami woo billaahi aleykum. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, aayatoowwan tana silaa akka Rabbiin keenya jalla jalaalu Rabbii nuun je'etti jiraanne, amman tana hawaasa muslimaa keessatti jaarsaa fi jaartiin wal hiikuu, obbaleeyyan lama, billaahi aleykum, garaa tokko keessaa warra bahe bar, abbaan takka haadhaan takka ka ta'e, aboo bar firdibeetii wal geessanii wal khasasuu jiranii bar, sababaa dachii rakisha barakaa hin qabne takkaaf. Aboo sababaa bar taakkuu takkaatii fi obboleessi seeyfiidhaan mancaan obboleessa isaa waraanuun jiraa bar. Mee laalimi waan ka dabare wajji dabarsine agartan, aayata 3 wajji ilaalle, amma tana mee ilaali, qishnaa walitti hin godhinaa, afaan zamanaatiin muudii walitti hin qabatin obboleeso, sanirraan ta abbaan jibbu. Mee ilaali ammaan tana muslimni haalli keenya haala nama gammachiisu ahibbatii fillah. Qishnaa walitti hin godhina. Oromi tokko orma tokkotti qishnaa hin godhin. Dubartiinis dubartii akka isaatti qishnaa hin godhin. Maqaa fokkotaadhaan wal hin yaaminaa, wal hin eeybeesinaa. Mee namni tokko ammoo magaalaa keessa dhaabbatee ani hattuudha, ani sareedha ifiin jechuun mee akkamitti namni akkana ifiin jedha? Obbaleessa kee tokko bar yeroo arrabsite, yeroo anjamaa itti goote, ka anjamaa itti goote bar lubbuu teetii bar. Lubbuu teeti. Gaafa tokko Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama, kama fi sahihayni min hadiisi Abdillahi ibni Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, maal je'e? Tokkoon keessan aayyoo isaatii fi abboo isaa hin arrabsinaa je'e bar. Diliilee gurguddoo irraahi akkana hojjettuun jennaani, jarri qulqulluun san haa'ulaa'i al-axhaari al-akhyaari al-abraari al-kiraami al-aqdasiina min al-muhaajiriina wal-ansaar alayhim min Allaahi ridwaan, ajaa'iba itti ta'e, zamana akkanaatiiti dhufa, akkamitti namni tokko gartee haadhaa fi abbaa isaa arrabsa? Ajaa'iba itti ta'e. Onnoo zamana keenya amma akkam? Yeroo kana Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gurbaan tokko yeroo abbaa kee arrabse ati abbaa isaa arrabsita ka abbaa kee arrabse mukkam. Yoo ayyoo isaa arrabse yeroo san ka'eeti gurbaanis ayyoo gurbaa kaanii arrabsa. Haaya dubaree ati sababa hin taane haadhaa fi abbaan kee akka arrabsaman. Tafsiira biraa tokkoon siif ida'a, hadiisa kana nu cufaatuutu rahmata Rabbiitiin Riyaadussaalihiin keessatti caffee warra gaggaarii yookaanuu ispoortii warra gaggaarii Imaamu Nawawiin xayyaballaahu tharaa ka baase keessatti qaraanee jirra. Gurbaa tokko ati ayyoo fi abbaa isaatiin arrabsite. Gurbaan kaan deebii siif hin deebisne. Ati hawaasa arraba isaan barsiistee jirta. Takka je. Ka lammadaa ammoo namni biraa siifi deebisa. Namni qabrii saahibaa agaree ta isaa agaree bar. Obbaleessa ofii arrabsuu jechuun lubbuu ofii arrabsuu jirta. Yeroo qishinaa anjamaa itti gootu ifitti anjamaa goote. Ati orma akka keetii biratti muudii qabachuu jirta. Aaqila if seete. Aaqilaa miti. Wallaahi kitaaba dhiirtoolee keessatti ati aaqilaa miti. Kitaaba jara salphataa keessatti yoo aaqila taate malee. Kitaaba dhiirtoolee keessatti ati aaqilaa mitiin sin ja'a bar. Hin godhina. Namni dilii tanarraa hin deebine namni san faasiqaa je'e. Eega mu'umina taate faasiqa if godhuu tana maaltu fide mee ahibbatii fillah. Nama faasiqaatuutu nama arrabsa malee namni mu'uminaa akkamitti nama arrabsa. Wal hin arrabsinaa, wal hin eeybeesinaa, qishinaa walitti hin godhinaa. Dhiirri dhiira akkasatti, shamarri shamara akkasitti. Hin godhinaa jee. Nuti maal godhu jirra? Eeganaa ammaas ta ajaa'ibaa bar. Yaa ayyuhalladhiina aamanu ijtanibuu kathiiran mina dhann inna ba'da dhanni ithm walaa tajassasuu walaa yaghtab ba'dukum ba'daa ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Waan ajaa'ibaa ammas laal. Wattaqullaha nun jee bar. Yaa isaanowwan Allaahatti amantan. Fagaadhaa je'ee bar. Seeta irra hedduu seeteetirraa fagaadhaa. Gareen seeteedhaa diliidha. Garii dilii miti jechuun. Gurbaa tokko hattuu isaa fiigu agarteeti hatee jira jettee yoo seete arra dura waan isaa hateenii isa seete. Garuu akkanumatti nama nagayaa cufaatu ammaan tana bar karaa Rabbiitin nama yaamaa je'ee bar namni nama arrabsu jira. Akka kutaa duraa san keessatti waliin jenne, namni hamatamu jiru, ka irratti dhadheeramu jiru eenyu? Ulamaa'ii Rabbaanii fi daa'ii saadiqa. Akka nuti irroomina isaanii baruu feenuu tokko hin agarreessa. Mee billaahi aleek social media tana laali. Yoo ammaan tana waan takka waan halaal taate bar laal qaldii halaal Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam ani nin qoosa dhugaa malee hin dubbadhu je'e sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Like akka nama sheekha tokko qoosaa hin beekne tokko hin agarre. Wallaahi itti kana je'an ni arrabsaniin. Maali ariifatti ati qofaatu if beeka. Garuu aayata tana laal. Fagaadhaa jee. Irra hedduu seeteetirraa fagaadhaa. Gariin seeteedhaa dilii. Eeganaa gariin keessan garii keessan hin hamatin jee. Walaa tajassasu jee. Wal hin basaasina. Wal hamannaana ahibbatii fillaa jibbarraa dhufti hamantiin. Sheekha tokko histirraa dhufte ka je'eetutu dhagaye gaaf tokko CD isaa. Wallaahi yoon dogoggore malee turtee jirti amata 12 duraan dhagaye. Dhugaasaati. Eeganaa san booda eybii gurbaa sanii qotachuu eegalta. Walaa tajassasuu jee Rabbiin wal hin basaasinaa. Walaa yaghtab ba'dukum ba'da gariin keessan garii hin hamatinii. Ayuhibbu ahadukum tokkoon keessan ni jaalataa jee bar an ya'akula lahma akhiihi maytan foon obboleessa isaa ka du'e nyaachuu ni jaalata. Billaahi aleek obboleessa garaa tokkorraa baate haadhaa fi abbaan takka ka ta'e ka taate yoo du'ee foon isaa nyaadhuu siin ja'an bar ayliin tee ni balfiti. Fixraadha akkamittuu foon obboleessa kiyyaa nyaadha. Obbaleesa kee ka Islaamaa hamachuu ammoo akka obbaleesa kee foon isaa nyaachuu ka dhugaa san jibbite sanitti san aylii teetiif fixraa keetiin jibbite kana ammoo shari'aa Islaamaatiif Rabbii jecha jibbii jedhe Haafiz Ibnu Kathiir xayyaballahu tharaa. Fakarihtumuu nin beeka ni jibbitanii jedhe. Eenyu jaalata foon obbaleessa isaa nyaachuu? Hama jechuun maal jechuudha ahibbatii fillah? Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama kama fil hadiith alladhi rawaahu al-imaamu Muslim fi sahihi rahimahullahu akrama min hadiith Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتدرون ما الغيبة هما جتشون مال جتشودا نبيتني جئن. Jarri bareedaan san alayhim min Allaahi ridwaan qaaluu Allaahu wa rasuuluhu a'lam, Rabbii fi ergamaa isaati beekaa ja'aniin. Qaala sallallahu alayhi wa aalihi wa sahbihi wa sallam, dhikruka akhaaka bimaa yakrah, obboleessa kee dubbatuudha waan inni jibbu. Hama jechuun waan obboleessi kee jibbuun maqaa isaa dhuynan hamattiin. Sahaabaa wahiitu keessa dhufe. Waa tokko jarri san nuuf hin dhiisneen isiniin ja'a bar. Alayhim minallaahi ridwaan. Gaafatanii waa hunda fixanii lafa kaayan. Abbaan beeku beeke, ka wallaale wallaale. Isinitti himame, no no no, sitti himamee jira. Siitu dhagahuu hin feene. Don't try to be slick. Akkanatti immoo tattaaffiin godhiniis himamte, waa hunda gaafatanii lafa kaayan. Kitaabni dhoowme, ulamaa'ii Rabbi umrii haa dheeressu, warra jiru kaduu Rabbi raamataa godhuuf, daa'ii meeqa ta jirtu umrii haa dheeressu, kaduu Rabbi raamata himan. Atiitu bakka biraa dhaqe, aanaa bakka biraa dhaqe, hariifa mataa taliliin sin jaabar. Namuma dhugaa haa taanu, furmaatni keenya Qur'aanaa fi hadiisa sahiha keessa jira. Hayyaa ergamaa Rabbii, wayii keessa dhufe, yooni wannin an isaan jedhu yoo inni qabaate hoo? Abalu farshoolee lammaana qul farshoolee qumaartanya qumaartanyaa, billaahi aleek. Ara'ayta in kaana fi akhii maa aqul, yaa ergamaa Rabbii, naa odeessa, wannin an jedhu yoo obboleessa kiyya keessa jiraate hoo, yoo obboleessa kiyya qabaate hoo? Qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, in kaana fiihi maa taquulu faqad igtabtahu. Bar hamuma jechuunuu wannummaan ati jettu yoo isa keessatti kan argamtu taate hama jechummaanuu sanii barii. Wa in lam yakun fiihi, yoo isa keessatti hin taane ammoo, faqad baahattahu, buutaana kijiba sammuu tu nama godhu irra keessee jedhe. Amma bar nuti bar waan inni qabu achi kaaye, waan inni hin qabneen isa arrabsu jirra bar. Obboleettii teenya waan isiin hin qabneen, billaahi alee, gurra kiyyaanin dhagayeen siin ja'a bar. Intala hijaaba uffatte, garaa isii dhoysuu fi hijaaba uffatte, umrii isii guutuu akkasin beenaan isii ama 8 irra waan isiin qabdu hattaa bar looji kaayame ni qabdii. Kijiba ka qabdu yoo jenne bar hamanneeni bar. Wa in lam yakun fiihi, wanni ati jettu yoo isa keessa hin jiran, faqad baahattahu, buhtaana irra keesse, cubbuu irra keesse. Aboo, dhiirri dhiira akka isaa akkamitti hamata? Ahibbatii fillah, yaa habiib alghaali wa yaa ukhti alkariima, wallaahi dhiira je'iitin if yaadanii beeytaan. Awoo dubaree, dhiirri dhiira akka isaa akkamitti hamata boo? Oo gurbaan tokko an gabbaheetiin carraaqqadhee falaxee hurkaatii nyaadhaa kayyoo. Aboo mee waliin haa jennu kaasa boo, ustaadaa fi maarree ati jecha kaayimee akka nama tokkotti boo hakiima san mee waliin haa dubbannu, yaa habiib alghaali. Oo namni jiinsii uffate, jiinsii nama akka isaa uffate boo akkamitti hamata oo? Amma maqaa buna wajji dhuunaatiin, maqaa barcaatiin, maqaa waan adda addaatiin teenyeetuma obboleeyyan islaamaa, obboleetii teenya ta islaamaa hamachuun naman gaddisiisu. Mana tokko keessa wajjirta, gabbahuu sodaatta bar. Yoo gabbaate ati si hamatan. Kaani gabbaa kan hamatan. Ati maali? Maali jedhuun akkana? Mu'aadh ibn Jabaliitu tuutu radiyallahu an Rasuula Rabbii gaafate sallallahu alaihi wa alihi wasallam. والحديث رواه الإمام أحمد في مسنده والترمذي في الجامع وابن ماجة في سننه وغيرهم، علامة الألباني صحيح لشواهده جئين سلسلة الصحيحة خيستي، بكا خانتي أمو حسن جئين صحيح الجامع في إرواء خيستي، رحم الله الجميع رحمة واسعة. يا إرجما ربي، غره هجي تكا نكاچيل جئين، هجي سن سببا إسيتين جنة خنين سينو، إبدرا خنين اتفاقات جئين. أو غافي بريدو كنا أغرتي، na qaceelchi gara hojii takkaa sababaa isiitiin jannata kaniin seenuu, ibiddarraa kan itti faga. Wannummaan nuti feenuu kanaami, jannata seenuu, ibiddarraa fagaachuu. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni himeef kaa Rabbitti amanuudha, isarratti shirkii godhuu dhabuu, salaata salaatuudha, zakaa kannachuu, hajjii, soommana lakkaa'eef. Ammaas tabiraasii ida'uu, hulaa khayriilee, salaatul leeyliidha, amantaan islaamaa gararree kanaati, jihaadni dalluudha. Gararreedha nagarree dalluu gaalaa akkami gubbaan jirtu, zirwati sanaamil islaami jihaadni. Odeessee salaatul leeylii eega eeganaa waan kana cufa walitti qabu siif odeessuu hii je'en. Ee yaa ergamaa Rabbii, naa odeessii je'en. Akkanatti arraba isaanii qabataniititi kana qabadhuu je'een. Kuffa aleyka haadaa, kana ofirratti qabii je'een. Mu'aadh ibn Jabal Abi Abdirrahmaan al-Ansaarii alayhi min Allaahi ridwaan, Yaa Ergamaa Allaahaa, waan afaan keenyaan dubbannu, arraba keenyaan dubbannu itti qabamnaahii je'een. Qaala sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam, Thakilatka ummuka yaa Mu'aadh, haatee si haa dhabduu je'een yaa Mu'aadh. Abaarsa itti hin feene, akka namni kiyya je'u goggogi siin hin je'u, wahi goggoginsa akka ati goggoydu itti fedhe. Hoo akkamitti akkana jetta? Sa ilma namaa kana huuruu isaatiin yookaanuu fuula isaatiin ibidda jahannamitti wanni isa darbu waanuma arraba isaatiin hammatee mitii jeen. Arrabni ibidda nama geessa. Qalbii keessaan qabu balaaxaan akkanaan jirtu, waan qalbii qabdu turjumaana arrabni, waan as keessa jiru arrabni baasa. Ahibbatii fillaa. Turjumaana qalbiiti. Gariin keessan garii keessan hin hammatinaa. Foon obboleessa keessanii tokkoon keessan ni jaalata foon obboleessa isaa nyaachuu. Fakariitumuu ni jibbitan. Wattaqullah, Allah sodaadhaa. Rabbiin akkaan kan namaa araaramu. Nama tawbaa gama isaa deebi'e kan irraa qeebalu. Amma hamatinsi bishaan dhugurra hamatinsaatu laafaadha. Ka dabare yoo yaadattan, waa'ee istiqaamaa yeroo haasoynu arraba keenya kana qabachuudhaa jennee bar. Hin agarree, hadiisa san keessatti arrabni qaamoonun kun humni keenya kun 360n arraba kana hadarti. Ganamatti yeroo seentu cufaatu, yaa lisaan ittaqillaaha fiina, Allah nu keessa sodaadhu. Fa innamaa nahnu bika, nutiin kun sii ni jirra. Fa in i'wajajta i'wajajna wa in istaqamta istaqamna. Yoo ati jallatte nutis ni jallanna. Yoo ati diriirtee dhaabbatte nutis diriirree dhaabbanna. Ittaqillaaha fiina. Rabbi nu keessa sodaadhu. Gaafa tokko Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu an mana isaa keessa haala akkanatti arraba isaa qabee dhaabbatuuni Umar ibn al-Khaxxaabiin radiyallahu anhu itti seene. Gabaabsineetum wal hadiithu fi silsila haa jennu. Yeroo kana maalumaan sirraa agara je'een, ma dhiisi je'een, akkanatti maa if qabda yaa khaliifaa Rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna haadha awradani al-mawaarid je'een, isa kanaatuutu laga jahannama keessa na darbee je'een. Eenyu akkana ja'a? Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu anhu. Ormi isa caalu anbiyaa Rabbii qofaatu isa caala salawaatullaahi wasalaamu alayhim ajma'iin. Ormi biraa nam tokko namni isa caalu hin jiru. Abbaa feeteen sin ja'a bar hanga qiyaamatti. Sahaabaa sanii miti bar. Ummata cufa wali qabdee miizaana tokkorra yoo keesse Abii Bakr hin geenne. Heddummina salaataatii fi heddummina soommanaatiinii miti ka ammaas ilma namaa caale. Umar ibn al-Khaxxaabii jecha kana jee. Ormi garii Rasuula ja'a sallallahu alaihi wa sallam. Hadiisa akkas jiru laa yasiha. Fayyaa miti hadiisni isaa. Umar ibn al-Khaxxaabii tokko na jedhe radiyallahu anhu. Heddummina salaataatii fi heddummina soommanaatiinii miti ka isin caale. Inni wanni isin caale waan qalbii isaa keessatti bu'eeni isin caale. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa sallam akkana jedhe, inni numa dhugumsaan iimaana isaatiin isin caale. Iimaanni isaa kal jibaalil asham tatakassaru alayhi habbaatul barad. Gaara Everestii baraduun kan rabbuutun agarre musiibaa tokko naman sodaanne Abii Bakr Siddiiqin radiyallahu anhu, miskiinummaa naman sodaanne jihaada irratti hin agarre gurbaa saniituutu arrabni kiyya kun na halaakee laga jahannam keessa na darbee je'e, wal iyaadu billaah. Anaa fi ati eenyu? Akka nama gaaraantii, wabii, waastinnaa qabuu takkatti waan feene ka jennu. Wallaahi cal haa jennu, ni bareeda namni callise. Cal haa jennu, ahibbatii fillah. Hadiisa biraa keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wal hadiithu rawaahu al-imaamu Ibn Hibbaan fi sahih wa Tirmidhiyyu في الجامع وصححه علامة الألباني في صحيح الجامع وفي صحيح الترغيب، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من صمت نجا جئ. نمني جلس ملكاوي جئ، رب الدنيا في آخرته سيها ملكيسو. نمني جلس ملكاوي. Keessaawuu zamana kana keessa waan maalirraa usna ahibbatii fillaa? Baaxila nama hamachuu, waliin nama diruu, cubbuu, ragaa cubbuu bahuu, waan nuun hin geenye keessa seenu sanirraa ni callisna. Toltutti nama ajajuu, hamturraa nama dhorkurraa abadan hin callisnu. Qur'aana qara'uu, zikrii, subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar, akkami callisna tanarraa? Tuni faayidaa nuu qaba haasa'uun jechuudha. Wanni callisnu baaxilirraa cal. Waan none of our business, dalagaa keenyaa miti, cal. Maaltu fide? Hin gallakkisin arraba kee, habiibii fillah. Dhugaa agartaa duuba nam takka oduun sodaan, oduu hin qaanfanne, naamusaan qur'aana, hadiisa sahiha, yaada ulamaa'ii, logic, aylii dardaraa, aylii shamaraa dubbis dubbadhu. Baaxila yoo ta'e ammoo cal. Akka gaafa duraa jedhan miir lamarra kaa'ee jedhanii bara haadhaa fi abbaan keenya. Gaafa duraa tokko madarsaa Abaadir jedhamu tokkoon qare. Intibaa nuun jedhan, akkanatti teenya ilaala ahibbatii fillah. Intibaa ma alfam nuun jedhan, akkanatti teenya. Intibaa ma alfamiin siin jedha. Cal. Eeganaa ahibbatii fillah, aslii teenyarraa dubbatti hin jenne aayatni tun. Yaa ayyuhan naas innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila lita'aarafuu inna akramakum 'indallaahi atqaakum je'e bar. Yaa ilmaan namaa, nuti dhiira tokkoo fi shamara takkarraa isin uumne, abbaa keenya nabi Aadam, ummaa teenya Hawwaa alayhim assalaam. Gosa gosa, ibidda ibidda, mana mana si godhe. Fakkeenya jee Oromo, Oromoon Booranaa fi Bareentoo tokko ilmaan 11 qaba, tokko ilmaan 5 qaba. Akkuma wal barruufi akka walirratti dhaadannuufii miti abadan. Aada Oromoo, aada Soomaalee, Adaree, Guraagee, waa waa waa. Akka wal bartuufi. Dhume. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Isinirraa Allah biratti kabajaa ka qabu nama sodaa Rabbii qabu je'e jalla jalaalu Rabbii. Dalayduu tee maa hin taaneen sin ja'a bara. Godaanaa maa hin galle? Sodaa Rabbii qabaannaan, iimaanni isaa jabaa taanaan waliyyii Rabbiiti. Istaandaardii hawaasaa fi sooshaal miidiyaan fi sittiin aqullaka waan feete haa jettuuni. Daleeyduu tee daaraa si godhuu malte iimaanaa fi sodaa Rabbiitiin. Ta sii daleeydu. Alwaadaa dheeyxee sii fiddi meeshaa waan feetu harka bakka jirtu sii dhiite. Rabbi sodaannaan, iimaanni isii jabaa taanaan Rabbi biratti isiidha. Caaltuun isiidha. Godaanaa maan gallee aqulla kana. Gosaanii miti hin daleeydu. Da'uuhaa fa innahaa muntina, lakkisaa isiin tun ajooytuudha jeeni bar. Mee namoowwan tanaan deemu laali, mee warra isaaf dubbee dhawu mee laali, orma orma gatii hin qabaanne aqulla kana. Saya'atii alannaasi sanawaatun khaddaa'aatun yukadhabu fiihaa assaadiqu wa yusaddaqu fiihaa alkaadhibu wa yu'tamanu fiihaa alkhaa'inu wa yukhawwanu fiihaa alamiinu wa yantiqu fiihaa arruwaybida. Qiila wama ruwaybidatu yaa rasuulallah? Qaala sallallahu alayhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama: arrajulu taafih yatakallamu fi umuuri al-aamma, wa fi riwaaya: arrajulu safiih yatakallamu fi umuuri al-aamma. Haa gabaabsinu, fi sahiih al-jaami' wa fi silsila Abi Hurayraa, Anas, warra biraatirraa is dhufe, alayhim min Allaahi ridwaan. Zamana takkaatuutuutu isinirra dhufaa je'e bara, zamana gantuu taate. Inni kijibaa ta'e dhugatti lakkaawama. Amma namni harka dhawuu jirruuf eenyu? Irra kijibaa namaa bar, xiqqaataa namaa wara laayin siin jaa bar, laaya ajaanin san nagarre saniifi harka dhawuu jirraa bar. Boo bismillaahi dhaate, guddina akkamii wotun xiqqeenya. Inni dhugaa ta'e ammoo kijibatti lakkaawama. Eenyuuni kijibaa jechu jiran? Ulamaa'ii rabbaanii ana jette. Allaama Aadam Tuulaa xayyaba Allaahu tharaa, gurbaan hansaraan tokko koomantii jalatti us afuuftuu yeroo je'uun. Sheemii akkamii hoo billaahi aleykum. Yusaddaqu fiihaa alkaadhibu. Ka kijibaa dhugan lakkaawama, ka dhugaa kijibatti lakkaawama. Gantuun hattuun ka ta'e nama amanamaadha. Gantuu bar nama gargaarra jetteetiti buuka ammaan tana mobile bankingii jiraa miti. Mobile bankingii passwordii fi maarreen isii jira. Tiyyaa gargaarra joo asirraa callaa isaa inni qabee ta akkaawuntii isarra dabarsata. Afarra hattuu. Umaa asitti akka feete ta'uu malta, harkaas sii dhawamuu mala. Guyyaa qiyaamaa ammoo ni argatta maallaqa miskiinaa namni nyaate ibiddaa je'e Rabbiin jalla jalaalu Rabbi wal'iyaadu billaah. Hoon irri gabbayee falaxa malee maallaqa namaa moo billaahi aleek. Gantuun amanamatti lakkaawama. Amanamaa ka ja'ame ammoo nama ganaa ja'aniin. Ruuhee ta'e bira yoo keesse bar nama amanamaadha inni. Ruuhee ta'e. Maalayyaa iccitii teetii fi maallaqa kalli ruuhee teetiin siin ja'a. Wayanxiqu fiiha ruwaybida, amatoolee san keessa ni dubbata ruwaybidaan namaa je'e bar. Sahaabaan alayhim minallaahi ridwaan, yaa ergamaa Allaaha, eenyu ruwaybidaan jennaan, arrajulu taafi, riwaayaan taan arrajulu safii, gurbaa gawwaa ta'ee walii galtee amrii muslimtootaa keessa dubbata. Mana isaa hoogganuu hin danda'u bar, amiira na godhadhaa jaa, na jala deemaa. Who are you kas jala deemu? Mana keetuu bulchuu hin dandeessu. Akkanaami. Kanaatu gosa nu odeessaa mi ammaan tana. Amantaan Islaamaa haa tuqamtu mee, illaa man rahima rabbuk, warri lafaa ka'u gosni tuqamnaan cuumaatu lafaa ka'a. Alladhii taqullahu sheekh minbarra dhaabbatee, yaa ayyuhan naasu ittaquu rabbakum alladhii khalaqakum min nafsin waahida, amantaa Islaamaati sibir gosaan jennaan lafaa ka'e nambar waahid afar nambar waahid. Billaahi alee amata namaa mi amma. Hoo kijibaa nan jee kaaboo ooffin isin kadhadhaan isinin jee bar, isin jaalalloota kiyya, wallaahi jaalalarraa gorsa dhufe bar, maallaqa naan kafaltu, ana naa kafalullee hin dandeessan aqulla kana. Hoo billaahi aleek amma akkanumaa mi. Lakkisaan isin tun ajooytuudhaa jee, ajooytuu akka wal bartaniifi Rabbiin bakka. Isinirraa isa biratti kabajaa ha qabu ka isa sodaatu. Hadiisa biraa keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa sallam, Arabni ajama irra hin caalu. Nama Araba hin taane jechuu ajama jechuun bara. Abbaa fedhe Yahudii haa ta'u, Oromoo je'een, nama adii abbaa fedhe ajama jedhamna nuti jiru. Ajamni namni Araba hin taane Araba irra hin caalu. Diimaan gurraacha hin caalu, gurraachi diimaa hin caalu. Illaa bittaqwa. Cufni keessanuu akka mushuxaati. Mushuxa wal qixa. Ka Rabbi biratti wal caallu hanga iimaanni keenya jabaa, hanqa sodaa isaa qabna. Yeroo san anta irra caala. Asliin keenya jechuudha. Ahibbatii fillaa, aayata shanan tana haa jiraannu, wallaahi suuraa naamusaati. Naamusa Rabbii waliin qabaachuu qabna, Rasuula waliin sallallahu alaihi wa alihi wasallam qabaachuu qabna. Namni tokko yoo oduu nutti fide, muslima lama yoo wal lole, haqaan isaan jidduutti ilaallee murteessuu qabna. Gosa kiyya, ganda kiyya hin jiru, adabadhu. Ta'aziiraa jira, gaafa duraa garaffii jiraa bara hin araaramu yoo jee, garaffii 10, 3, 2 ta'us yoo harka kan eegasii wal qixatti ilaalle, ganda kiyyaa maarree hin jiru, haqa Rabbii san. Maaliif Rabbiin nama oroma saddeet keessaa muqsix, warra haqa dalagu jaalata. Nama oduu nutti fide hin dhageenyu. Nama amachuu, nama arrabsuu, qishinaa godhuu la. Asliin keenya nu cufaatuu biyya irraa dhufne, Nabi Aadam irraa dhufne alayhi salaam, inni hoo biyya irraa dhufe. Ahibbatii fillah, tanaan isinin jaa, yoonin dhugaa qunname Rabbi irraa hi dogoggoru, hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheyxaana irraa, karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tifame isiniif karaa jannataa dildila isinii tahee ani ibidda keessa na darburraa wal-iyaadu billaah Allahan hin tifama. Anis kanin dubbadhe, isinillee warra dhaggeefate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Cufaatuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu, hamtuu nurraa haa qabu, khayrii walitti nu haa qabu. Ambaasaaddara amantaa Islaamaa Rabbi nu haa godhu, warra amantaa Islaamaatiin dhaabbatu Rabbi nu haa godhu, warra taa'u Rabbi nu haa godhu, warra ciisu Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keenya warra Filisxiiniif Rabbiin isaaniif haa dirmatu, nuti ammoo laafintii teenya tana Rabbiin irra nu haa dabaru, wal nu haa jaalachiisu, takka nu haa godhu, Qur'aanaa fi hadiisaa fi yaada ulamaa'ii salafarratti Rabbiin takka nu haa godhu, dhabaa fi wal dhaba Rabbiin nurraa haa qabu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wasalaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.